Gota abbe akasi yo irra dhaabatan akasi kana kuno kan gorsa ko dhageesse jaarsi kee tuqamnaan hin jedhe jaarsi kee dubartiin biratti argamnaan jaarsa kee tuqin ishee garuu qaxaqati jedheeraan ishee garuu itti muddeera jaarsi balleessaan qabu isheen itoo abbaa manaa qabu abbaa manaa haadha manaa kan ni qabu beektu sanuma numatti satas jetteen of ture abee difrat maa difrati nama kana gaw manatti satas jedhe namni namaa dhufa isheenon dhuftu jedhani isheenoo sa'aatii amma kanaan hojiidhaa dhufti kanaaf hundoo biraa maaltu si barbaache deemsisee kootti manuma keer baga irra goota bara kanaa jedhamuu qabdan daa'umatti nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kakuu akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii darbaa jiraadha egaa har'a itti muddiin kun maal jedhatanii nagaafachuu dandeessu abbaan manaa jechuudha haati manaasaa hojii deemnaanii ishee amma kunoo xiffiidhaan xafaxafamaa jirtu kana fidee jechuudha manaatti fide obboleettiin keessan haati manaa isheen taate immoo akka carraa taate lib jetteen dhuftu seetanii sa'aatii malee yeroo dhuftu intalli keessan mana keessa sinii jirti inni immoo gadi bahee jira achi ishee qabadhuuti dullaa bokkuu sana fidattee dhufte miti bakka situmee si ajjeese mangistiitti harka koo genna waashin jette arabsitu argitani ana hintala eenyu jette ana hintala eenyu na beektu jette akkasi gool anin jenne jaarsa keessaniin jedhe gorsa koo ageesse viidiyoo koo naggeeffatti natti fakkaata afaaromoo haasofti dhumarratti afaaromoo haasofti abbaan kun jechuu dhumarratti viidiyoo koo dhageessetti maal godhetanii jaarsa keessan tisiisarraa kaastu isheedha malee naannessanii itti muddeechuu osoo mana koo dhufteemu wayne seeruu nan gaafatu mana koo keessa dhufteemu manuma koo keessa dhufteemu hammam yeroo na daffartudha akkamitti yeroo na laaltudha ittiin agarsiisa kaanis ol jettee na laaltire dubartiin kun yimmachish siyaatamacho waan jabeeffamuu qabu wayne bakka anu akkasittiin argeen kunoo peestaalii koo fudhadhee uffata koo fudhadhee haa jiraatti bakkaara peestaalii fuula shitta gugeen qaxaqqaxayyuu malee keer salphaatti dhufe seete jedhe salphaatti dhufe seete itti dhama'ee itti maal godheen diddiqee qulqulleesseen asiin gahe kana kunimmoo ammuma qaxxadatti jettee dhufteen irraa fudhattiire bara jaarsi waddade sana kanayyuu bara jaarsi waddade bara irsi waddade keessa lillaahi dhiira ifuudhanii akkamitti namaa kennan itti mudduudha malee jechuudha ganaa balbala cufeen irris jira sagalee isaanii yoo dhageessan duuba kaameeraa sana duubaan irriin dudubbata irriga nachi taa'ee dudubbatu isa ishee gargaaru natti fakkaata ishee haadha manaa kana gargaaru yoo isheen humna xinnoo irra ol ba'uu barbaadde hin deeggaru kanaaf amma boodigaardii achi dhaabbattee asii xiffiidhaan maaliidhaan danqaraadhaan akkasi hin seeneere kanan seene kunin dhufan seene abeeddi firatsanu mana namaa keessatti yeroo dhufani manuma namaa keessatti yeroo dhufan maal jechuudha garuu wanti kun waan haarawaa miti mana dhufuun kun akkamitti fayyoo jechuu dandeessu mana akkamitti dhufuu dandeesse jechuu dandeessu ani immoo waan tokko sinitti nima viidiyoolle sinii dalageera namni suni abbaan manaa jechuudha abbaan manaa hojii deeme konkolaataa qaba waan dhumaa qabu jarri kun jechuudha
hojii deemi konkolaataa isaatiin. Isheen immoo isheenis hojii qabdi baay'ee halaqaa shiifana hojii qabdi isa booda abbaan manaa koo hojii deemeera jetteetu halaqaa shii manatti waammatte. Halaqaa shii jechuun ajajaa shii iddoo hojii ajajaa shii itti gaafatamaa shii jechuudha. Itti gaafatamaa shii manatti waamte. Hin dhufu sa'aatii qaba qaama fakkeenyaaf jiraan sa'aatiin itti babba'u nan beekan. Gaaf immoo to'an hin beekinu yeroo dhufus jira. Garuu giddu galeessan yeroo inni galu sa'aatii isaan yeroo hunda nan beeka. Isheenis amma sa'aatii akka kanaatti galtii galaa jettee sa'aatii amma kanaatti amma kanaa gala waan ta'eef kottu manumatti jettee manatti waamteetti. Namni kun garuu duruma shakkii qaba ta'ee hin beeku ani isatu afaan isaatiin dubbate baay'ee yeroo gaafatamu mana seeraatti isatu dubbate. Achi maali yeroo konkolaataa kaafatee dhufe konkolaataa akka hin dhagaamne achi butee dhaabe. Seexanatti moo duruma shakkii qaba. Qaxxalee konkolaataa achi butee dhaabe miillumaan yeroo dhufu qulfii qaba waan ta'eef qe'ee ofii banatanii ofii seenuu warra abbaa manaa yeroo baay'ee jechuudha namaan naa banaan jedhanii isa booda yeroo dhufus balballi inni isa kanas banatee seene yeroo seenu kallattiimaan kutaa ciisichaatti taseech yeroo darbu kutaa ciisichaa keessa ibsaan ifee jira. Ibsaan ifee jira. Maqaanii kallattiimaan itti seene. Kallattiidhumaan itti seene. Achi namichi keessan achi utaalii naasuudhaan booksii fudhi gixximitti hinne namichi jechuudha. Gixxim booksii itti godhe ol utaalee jechuudha. Achi namichi funyaan keessaa dhiiginennaan maal godha achi booda inni immoo shugguxii qaba. Meeshaa qaba. Shugguxii fudhi irra dhaab inni immoo achi lafaan dha'e namicha. Isheen immoo maa itti baduudhaaf kas gara alaa geessee waynee ofuma koo nama fidee nama asitti ajjeesisaa jira ana minaamin jette. Namicha azzanaarti. Innaan ati edaa anas miitee kaatee azzanaar ta'e ishee xalla ishees. Lamaan isaanii wal faana. Ciao. Lamaan isaanii wal faana manuma isaa keessatti jechuudha. Achi akka kanatti lamaan isaanii ol ergee ofiisaa immoo iddoo dhaqu dhaqee jechuudha mana seera. Ofiin nama gaafa kana haasa'uyyuu waan tokko gaabbiin isatti hin dhaga'amne. Fataa'ee riilaaksiidhaan kana haasa'a jechuudha. Inna wanti akkanaa jira siniin jechuudha. Wanti akkanaa manatti waammatan riilii sirriitti jira manatti fidatan jechuudha. Kun garuu difratii daangaa darbe difratii maal jedhama? Daangaa isa darbe jechuudha. Kan nama sana irratti sagaagaltu, kan nama sana irratti ejjiturra, kan mana isaa fiddee siree isaa irratti qabamtu kun waan biraadha. Dachaadha jechuudha. Kun dachaadha jechuudha. Innaa akkasin siniin jedhaa kun immoo waan nama dhiisisu miti amma dubartittiin kun utoo waan ta'e meeshaa fa'aa qabaattee waan dhiistu miti. Garuu hammuma haqimee isheetti hiitee keessatti mana keessaa hin baatu asii jettee jirti. Dhuma san garuu utoo argine xuruudhaan jedhaan.